Minnesota state representative is dead and a state senator is recovering after they were both shot in separate targeted attacks earlier in the day. J2! Welcome home, Jawar! Welcome home! State Senator John Hoffman and his wife are recovering in the hospital tonight. Police say the suspect shot them early this morning at their home in Champlin. Oduu teenya jalqabaatiin Iraan haleellaa jabaa Israa'el irratti raawwattee namoota 10 ajjeesuun gamoolee Israa'el hedduu barbadeessite. Gama biraatiin Iraan haleellaa jabaa Itoophiyaa balaadhaaf saaxilu raawwachuuf akka jirtu daqiiqaa muraasa dura ifoomsiteetti. Haleellaa Iraan gama baha Afrikaatti raawwachuu dandeessuu fi sodaatame bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Hawaasa Oromoo biratti bakka guddaa kan qaban John Hoffman rasaasaan rukutamuun yoo miidhaman afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Minnesota Meelisaa Hortumaan ajjeefamuun gabaafame. Jawar akka hidhaa irraa ba'uuf sagalee tahaafii kan turan jarri kun rasaasaan rukutamuu isaanii hordofee koominitiin Oromoo Minnesotaatti argamu ibsa gaddaa baaseera. Miseensa seeneetii Minnesota kan ta'an John Hoffman eenyutu rukute akkasumas afyaa'iin akkamiin ajjeefamte asirrattis gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin kitaabni dhimma nagaa irratti xiyyeeffate intala atileet Qananiisaa Baqqalaatiin barreeffame. Gootichi Oromoo atileet Qananiisaa Baqqalaa intala teenyaa ni boonnaa jedhan isin kitaaba barreessuu hordofe. Elnaata Qananiisaa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin Itoophiyaa gama fuula duraatti ceesisuudhaaf raayyaan ittisa biyyaa gahee isaa ni bahataa jedhan ajajaan waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa. Gabaasa bal'aa dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Iraan haleellaa jabaa Israa'el irratti raawwatteen namoota 10 ajjeesuun gamoolee Israa'el hedduu barbadeessite. Gama biraatiin Iraan haleellaa jabaa Itoophiyaa balaadhaaf saaxilu raawwachuuf akka jirtu daqiiqaa muraasa dura ifoomsiteetti. Kanaanis halkan edaa waraanni hamaan Israa'el mudachuu hordofee pirezidaantiin Israa'el halkan ulfaataa dabarsineerraa jedhan ganama kana ibsa kennaniin guyyaa lama dura erga Israa'el Iraan weerartee booda Iraanis deebi'ii kennuun lolli biyyoota lamaan jidduutti eegalame kun amma jabaatee itti fufeera. Lola kanaan Israa'elis Iraanis guddoo miidhamaniiru. Waraanni samii gubbaan gaggeeffamu kun eda itti fufuun Iraan magaalaa guddoo Israa'el Teel Aviv yeroo lammaffaatiif halkan edaa haala argamee hin beekneen haleelteetti. Haleellaa eda sa'aatii 4 booda banteen Iraan magaalaa sanatti dho'insi guddaan uumameera. Gamooleen Israa'el qabdu keessumaa Teel Avivitti kan argaman akka malee Gaazaa caalaa jechuun haala danda'amuun barbadaa'aniiru. TV mootummaa Iraan samii Teel Aviv agarsiisuudhaan haleellaan Israa'el rifachiisu gaggeeffamaa jiraachuu kan labse yoo ta'u, haleellaan Iraan kun dirooniidhaan kan dabalame akka ture gabaase. Bakkoota eda haalaan haleelaman keessaa kaabni Israa'el tokko yoo ta'u, Tamraa fi Haifaan akka malee miidhamaniiru. Jiddugaleessi Israa'el bakkoonni akka Baatiyam, Rehovoot, Rishon Leejiyoon, Teel Aviv fi Jerusaalemis akka malee haleelamaniiru. Bakkoota haleellaan Iraan rukute hunda keessatti yoo xiqqaate walumaa gala namoonni 10 ol ajjeefamaniiru. Dhibbootaan kan lakkaa'aman madaa'uu gaazexaan Israa'el Jerusalem Post daqiiqaa muraasa dura gabaasa baaseen mirkaneesseera. Akka gabaasaaleen achii bahan jedhanitti namoonni hedduun ammallee bakka balaan kun itti dhaqqabetti gamoo jala jiraachuu akka danda'an tilmaamama. Addatti magaalaa Baatiyam keessatti hojiin baraarsaa hatattamaan guddaan hojjetamaa jira. Tarii namoonni gamoolee achitti caccaban jala argamuu danda'u jedhame.
kanuma wal qabatee daqiiqaa muraasa dura gabaasa Israa'elii ba'een ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyaa'oon baatii yam bakka Iraan haleelte daawwataniiru. Haleellaa Iraan kana ilaalchisuun pirezidaantiin Israa'el Isaaq Herzog ibsa kennaniin halkan ulfaataa dabarsinee jedhan. Pirezidaantiin biyyattii haala rifaasisaadhaan dubbatan kun halkan akkaan ulfaataa dabarsineerra. Halkan nama gaddisiisu ture jechuun ganama kana ibsa laatan. Haleellaa Iraan qilleensarraan jiddugaleessa Israa'elii fi kaaba Israa'elitti raawwatteen lubbuu namoota darbeetii fi namoota miidhamaniitti gadduu pirezidaantiin Israa'el Isaaq Herzog ibsaniiru. Pirezidaantichi ganama gaddisiisaa fi akkaan ulfaataa ta'e keessatti kaanee jedhan. Ganama kana yoo dubbatan yakkamtoonni Iraan haleellaa raawwataniin Arabootaa fi Yihudoota lammiilee Israa'el ta'an ajjeesan jedhan. Qondaalli Israa'el pirezidaantii ta'an kun kanneen ajjeefaman lammiilee Israa'el qofa utuu hin taane baqattoonnis keessa jiru akka qondaalli kun dubbatanitti. Jechuun baqattoonni irra caalaan Israa'el keessa jiraatan Eertiraa fi Itoophiyaadha. Hedduun ammoo daa'immanii fi dubartoota akkasumas namoota humna hin qabneedha jedhan. Pirezidaantichi ibsa gaddaa ganama kana kennaniin. Gadda maatiiwwan namoota isaanii du'aan dhabanii nan qooddadhaa kan jedhan Isaaq Herzog miidhaa nurra ga'eef baay'een gaddaa kanneen miidhaman akka dafanii bayyanatan nan kadhadhaafis jedhanna kanneen dhabaman akka argamaniifis ni tumsina waliinis ni hojjanna jechuun Israa'el gadda ulfaataa keessatti kufuu pirezidaantiin biyyattii ibsaniiru. Gama biraatiin Iraan akkamiin miidhaa kana hunda dhaqqabsiifte kan jedhu dubbii ijoo ture. Akka gabaasa ganama arraa bahetti taanaan Iraan baalastikii haarawa Israa'el irratti darbitee jedhame. Iraan haleellaa eda Israa'el irratti raawwatteen misaa'ila baalastikii haarawa fayyadamuu ofiifis mirkaneessiteetti. Akka dhaabbanni oduu mootummaa Iraan waliin hidhata qabu Faarsi jedhutti Iraan misaa'ila baalastikii Haaji Qaasim jedhamu kan bakka yaade qofa dha'uu danda'u darbatteetti. Ministeerri ittisaa Iraan Jeneraal Aziz Nazraddii TV Iraaniif akka himanitti misaa'illi kun humna ittisaa waraana Ameerikaa Terminal High Altitude Defense yookaan THAAD kan Israa'el eeguudhaaf bobbaafame bira darbu akka danda'u himan. Iraan jalqaba baatii caamsaa keessa misaa'ila haaroo kana kan ifoomsite yoo ta'u misaa'ilichi humna jabaa kan qabu fageenya kiiloomeetira 1200 kan qabuu fi sirna ittisaa misaa'ila burjaajeessuu kan danda'u ta'uu gabaasni Faarsi ni mirkaneessa. Misaa'illi eda Israa'el irratti darbatame Haaji Qaasim kun guutummaatti akkuma Iraan ajajju taham. Otoo dubbannu misaa'ila kanaaf maqaan Haaji Qaasim kan kennameef Jeneraal Qaasim Suleymaan waggoota dura Iraanitti ajjeefamu hordofeeti. Eda misaa'illi kun humna ittisaa Israa'el caccabsee bira darbuun magaalota akka Haa'ifaa fa'aa daaraa godhuu dandeera. Yoo xiqqaate bakka takka qofa keessatti haleellaa misaa'illi sun raawwateen qabeenya doolaara biiliyoona 4 tuqaa takka ta'u akka balleesse gabaasaaleen mirkaneessan. Kun kanaan otoo jiru daqiiqaa muraasa dura immoo televezyiiniin biyyaalessa Iraan gabaasa haaroo baaseen Iraan tarkaanfii kallattiidhaan Itoophiyaa balaaf saaxiluu danda'u akka fudhattu akeekkachiise. Haaluma kanaan Iraan ibsa TV biyyaalessaatiif kenniteen buufata waraanaatii fi dooniiwwan biyyoota Ameerikaa, UK fi Faransaay nan haleelaa jechuun mirkaneessiteetti. Akkuma beekamu biyyoonni armaan olitti ibsaman kun hundi isaanii buufanni waraanaatii fi humni galaanaa isaanii irra caalaan Jibuutii keessatti argamu. Jibuutiin immoo Itoophiyaadhaaf buufata doonii kireessuun Itoophiyaan achirraa fayyadamaa jirti. Haleellaan Iraan kun akkuma jedhame Jibuutii irratti kan raawwatamu yoo ta'e meeshaan Jibuutii irraa seenu guutummaatti dhaabbachuuf jira. Addatti ammoo gama Itoophiyaa kan seenan Iraan akkuma jettu kallattiidhaan buufata waraanaa Ameerikaa, Faransaayii fi UK Jibuutii jiran yoo haleelte balaa hamaan Jibuutii caalaa Itoophiyaa mudachuu isaati. Inumaa miidhaan buufata galaanaa sanarratti ga'u Itoophiyaan ammallee buufata doonii fayyadamtu akka dhabdu taasisa jedhame. Amma immoo Israa'el gama isiitiin lammiileen Iraan Teheraan keessa jiran akka magaalattii gadhiisanii bahan ajajuunis dhaga'ame. Humni waraanaa Israa'el lammiileen Iraan naannoo buufata waraanaa akka gadhiisan akeekkachiiseera. Akeekkachiisni kunis haleellaa haarawaa fi hamaan mudachuudhaaf akka jiru mul'isaa jedha BBC'n. Humna waraanaa Israa'el akeekkachiisa karaa X-tiin dabarseen lammiileen Iraan naannoo buufataalee waraanaa Iraan xiyyeeffannoo Israa'el ta'anirraa akka fagaatan ibseera.
hanga ajajni biraa darbutti akka bakka sanatti hin deebine naannoo buufata meeshaalee waraanaa kunneenii jiraannaan jireenyi keessan balaarra bu'a jetti Israa'el akeekkachiisa baaften. Lammiileen Iraan iddoo kuusaa meeshaalee waraanaa biyyattii jiran gadhiisanii akka ba'an walumaa galatti waraanni kun yoo akeekkachiisa kana ammoo lammiileen Iraan hin fudhannu jedhan. Lammiileen Iraan dhimmichaaf deebii kennaniin akeekkachiisa Israa'el dhageenyeerraa namni tokko biyya teenya nu ari'uu hin danda'u asumatti dhumna jedhaniiru. Oduu biraatiin hawaasa Oromoo biratti bakka guddaa kan qaban Seeneetar Joon Hoofmaan rasaasaan rukutamuun yoo miidhaman afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Minisootaa Meelisaa Hoortumaan ajjeefamteetti. Jawaar akka hidhaa irraa ba'uuf sagalee taafii kan turan jarri kun rasaasaan rukutamuu isaanii hordofee koomunitiin Oromoo Minisootaa ibsa gaddaa baaseera. Haaluma kanaan guyyaa tokko dura namoonni siyaasaa lama gurguddoon Ameerikaa Minisootaa keessatti haleellaa irratti xiyyeeffateen tokko miidhamanii takka immoo ajjeefamteetti. Kanaanis afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa Minisootaa kan taate Meelisaa Hoortumaanii fi abbaan warraa ishee Miniyaapolis keessatti rasaasaan rukutamuun yoo ajjeefaman, gama biraatiin hawaasa Oromoo maatii koo jechuudhaan guddoo kan jaallatan Seeneetar Joon Hoofmaanii fi haati warraa isaa immoo mana isaaniitti rasaasaan dhawamuun akka madaawan gabaafameera. Biyya dimokiraasiin badhaate Ameerikaa keessatti qondaaltonni mootummaa haala kanaan rukutamuu booda poolisiin FBI fi SWAT waliin ta'uun qorannoo bal'aa gaggeessaa jiraachuutu himame. Biyya Ameerikaa itti dimokiraasiin badhaate tanatti ajjeechaan akkasii bal'inaan hin dhaga'amu. Hawaasa keenya keessatti maqaa guddaa kan qaban Seeneetar Joon Hoofmaan erga rasaasaan rukutamee guddoo miidhamuus lubbuun baraaramee ammallee wallaansa argachaa akka jiru ibsameera. Akka miidiyaaleen Ameerikaa jedhanitti taanaan miidhamarraa lee xiqqoo dandamachaa jira jedhu. Well, State Senator John Hoffman and his wife are recovering in the hospital tonight. Police say the suspect shot them early this morning at their home in Champlin. Raya Katene has been on that scene all day long, joins us now live with the latest from there. Raya? Ammatti namni rasaasaan jaalalleewwan kana rukute jedhamuun shakkame Vance nama ganna 57 akka ta'ee fi poolisii fakkaachuudhaan uffata poolisii godhatee mana jireenyaa jaraatti seene haleellaa kana akka raawwate ibsameera. Namni kun haleellaa jalqabaa sa'aatii 2 irratti akka biyyaatti Seeneetar Hoofmaanii fi haadha warraa isaa irratti raawwate. Sa'aatii 3 fi daqiiqaa 35 irratti immoo gara mana Meelisaa Hoortumaan imaluun ajjeechaa Hoortumaan irratti raawwate. Battala poolisii biyyattiitti bilbilamee fi poolisiin achi dhaqqabu namni kun poolisii faanallee walitti dhukaasee ture. Garuu sana booda miliquu danda'eera jedhame. Amma immoo Vance yookaan namni ganna 57 jara kana rasaasaan rukutee barbaadamaa jiru. Koomishinarri nageenyaa Bob Jacobson hojjettoota mootummaa irratti xiyyeeffatameera jechuun ibsan. Bulchaan Minisootaa Governor Tim Walz guyyaan kaleessaa guyyaa dukkanaa'aa akka ture himan. Meelisaa Hoortumaan yookaan afyaa'iin ajjeefamte tun hooggantuu cimtuu akka turte kan himan bulchaa Minisootaa intala biyya tajaajilaa turte jechuun ajjechaa suukanneessaa kana balaaleffataniiru. Tim Walz Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ajjechaa kana booda ibsa kennaniin Ameerikaatti ajjechaan akkanaa tasuma fudhatama hin qabu jechuun ibsan. Meelisaa Hoortumaan abukaattoo akkasumas hojjettuu mootummaa sadarkaa olaanaa irra akka turte gabaasni achi ba'ee ni agarsiisa. Meelisaan haadha ijoollee lamaati. Seeneetar Joon Hoofmaan miseensa seeneetii Minisootaati. Joon nama jabaa fi addatti ammoo uummata Oromoo faana rakkoof bal'oo qooddatu akka ta'e hawaasni Oromoo Ameerikaa Minisootaa jiruun ni hima. Miidhama Joonii fi ajjeefamuu Meelisaa booda koomunitiin hawaasa Oromoo Minisootaatti argamu ibsa gaddaa baasaniin ajjeefamuu Meelisaa balaaleffachuun gadda itti dhagahame ibsataniiru. Koomunitiin Oromoo Minisootaa Joon immoo miidhamuu isaa yoo dhageenyu baay'ee gaddineerra kan jedhu koomunitiin kun hawaasni Oromoo Minisootaa Joon dafee akka fayyu akka hawwu ibsa xalayaan achirraa beem. Seeneetar Joon namoonni hedduun akkuma yaadattan Jawaar Mohaammed hidhaa irraa ba'ee wayita Ameerikaatti imalu namoota Minisootaatti gammachuudhaan simata keessaati. Hidhamuu Jawaar irratti namoota qondaaltota Ameerikaa ta'uun dirree irratti ba'anii Jawaariif sagalee ta'an keessaayis Joon Hoofmaan tokko turan.
JR2! Welcome home, Jawar! Welcome home! Doing the resolution about the human rights violations that was happening in Ethiopia, right? And the children that were college students who were killed because they were protesting. Doing what we take for granted in Minnesota, the ability to protest about anything we want, right? Namni kun alaabaa Oromoo ol qabee addunyaatti namoota viidiyoon agarsiisa keessaas tokko turan. And it's never left my mind. And knowing that we sit here fighting for our human rights because we want to have the freedom. Oduu biraatiin kitaabni dhimma nagaa irratti xiyyeeffate intala atileet Qananiisaa Baqqalaatiin barreeffame. Gooticha Oromoo atileet Qananiisaa Baqqalaan intala teenyaan ni boonnaa jedhan. Haaluma kanaan Elnaataa Qananiisaa kitaaba ishee jalqabaa maxxansiisuun ifa gooteetti. Guyyaa kaleessaa bakka abbaa fi haati ishee akkasumas ammoo jaallattoonni aartii jiranitti kitaaba kana ifa kan goote Elnaataan kitaabni mata dureen isaa Fragment of the Motion jedhu kun fulbana irraa eegalee akka raabsamus himame. Kitaabni kun walaloo 17 of keessatti akka qabate gabaafameera. Kitaabichi barattuu Elnaataan barreeffame kun dadhabbii yeroo dheeraa booda kan xumurame yoo ta'u dhimma nagaa irratti qofa akka xiyyeeffate ibsameera. Kitaaba kana mucayyoon isaa barreessitee akka galmaan geessu gaheen atileet Qananiisaa Baqqalaa salphaa akka hin taane tilmaamama. Atileetichi oduu gammachiisaa kana miidiyaa hawaasummaa isaatiin kan qoode yoo ta'u eda barreeffama barreesseen intalti teenya jalqabaa Elnaataa Qananiisaa kitaaba ishee jalqabaa maxxansiifteetti jedhan. Kana caalaa wanti nu boonsu hin jiru kan jedhan qannoon umrii ishee waggaa 17tiin walaloo babbareedoo 17 walitti qabdeetti jedhan. Hundi keenya bu'aa ajaa'ibaa ishee fi dandeettii isheetiin umrii dargaggummaa akkasii keessatti agarsiisaa jirtuun baay'ee boonnaa kan jedhan Qananiisaan kitaabni kun birrii 350 akka gurguramu kan himame yoo ta'u kitaabni kun kitaabota Itoophiyaa keessaa akkaan filatamoo ta'uu akka danda'us ni eeggama. Oduu biraatiin Itoophiyaa gama fuula duraatti ceesisuudhaaf raayyaan ittisa biyyaa gahee isaa ni bahataa jedhan. Ajajaan waraana Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa raayyaan ittisa biyyaa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa akka dhugoomuuf ergama isaa ga'umsaan bahachaa jira jedhan. Itaamaajoor Shumiin kun guyyaan hundeeffama koorii sadaffaa hiddaasee mata duree hidha haaromsaa koorii hiddaasee jedhuun kabajama akka jiru himame. Sirna kabaja guyyichaa irratti pirezidaantii naannoo Beenishaangul Gumuz kan ta'an obbo Shaadli Hassan hojii gaggeessaa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa Injiinar Kiflee Horroo ajaja olaanaa ajaja lixaa leetanaal jeneraal Massalaa Masaratii fi hooggantoonni olaanoon waraanaaf qondaaltonni mootummaa biroon argamaniiru. Sagantaa kanarratti keessumaa kabajaa ta'uun kan argaman Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa agarsiiftuu guddina Itoophiyaa ta'uu ibsan. Akkasumas ammoo hidhichi qabeenya biyyaalessaa Itoophiyaanotaati jedhan. Raayyaan ittisa biyyaa milkaa'ina hidhichaatiif gahee isaa ba'achuu kan ibsan Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa nageenya isaa eegsisuunis hojiin fakkeenyummaa qabu hojjetamuu dubbatan. Hidhi haaromsaa guddicha Itoophiyaa sadarkaa arrageerra akka dhaqqabuuf raayyaan ittisa biyyaa ergama isaa ga'umsaan bahateeras jedhan. Gama biraatiin raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa ceesisuudhaaf gahee isaa caalmaatti bahachuu kan itti fufu ta'us mirkaneessan. Yeroo gaarii.